Amanni haarayni dhufu jira. Ati ammoo keessa ni jirtaa laata? Waan fuula duraa hundi as deemaa jira. Anaa fi ati yoo keessa jiraanne hin beeynu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شاء الله يا دتشيسا قبابا تكاتك يا ربي جي أتي أبلي سخي أتي أبلي تيتي تكا يا دي Duuti ni jirtii ni beeyna takkaa yaaddee ani kuni niin du'aa amata as deemu jiru kana keeysaan ani kuni du'aa jettee takkaa yaaddee takkaa yaaddee umriin tiyya tuni gabaabbattee jirtii niin du'aa iida amma dabare kuni iidni kiyya iidni kuni kiyya ka boodaati takkaa jette soomanni amma dabare soomana kiyya ka boodaati takkaa jette Mee takkaa jettee amata haareya anaa fi amanni haareya wal hin agarru walitti hin dhufnu takkaa jettee odoo amanni haareyni hin geenyeen ani addunyaa tanarraa deema takkaa jettee huccuu ati bitatte huccuun ati bitatte tuni tiyya taniin bitadhu tabootaatii takkaa jettee huccuu tanaaniin du'aa takkaa jettee Takka jettee kopheen arra qabu tana kopheen tiyya ta boodaati wly kophee hin bitadhu kophee tanaaniin achumaanu du'aa takkaa jettee. Takkaa jettee nyaata tokko baasxaa tahuu ruuza tahuu yoonin amma booda baasxaa nyaadhe yoonin amma booda ruuza nyaadhe niin du'aa takkaa beeytee silaa beeytee ruuza yoo nyaattee ruuza san booda ni duutaa ruuzumaa hin nyaattu. Baasxaa yoo nyaatte baasxaa kana booda ni duutaa yoo si ja'anii sitti himan wlumaa bakka ruuzni jiruu fi baasxaan jiru hin dhiyaattu. Ajaa'iba Rabbii ilma namaa kana. Nuti hundi ni beeyna ni duunaa. Guyyaan keenya as deemaa jira. Xiqqaan guddachaa deema guddaan dulloomaa deema. Jabaan dadhabaa deema. Qabaataan miskiinawaa deema. Beekaan wallaalaa deema. Ka ijji isaa qara taate Ijji isaa laafaa dhufti. Ka gurri isaati waa babbareedaa akka gaaritti fagoo irraa halaala irraa dhage'u laaffachaa dhufa. Namni afaaniin haasawu haasawa bareedaa dubbatu boodarra afaan isaa mumucucaataa dhufa. Ka sammuun isaa qaraa, ka sammuun isaa waa beeku bilisa ka ta'e hundi sammuun isaa laaffachaa dhufti. Ka humna qabu humni isaa dadhabaa dhufa. Ka bareedina qabu bareedni isaa shubamaa dadhabaa dhufa. Yeroon numa deemti. Guyyaa nuti duune hin beeknu. Nyaataan arra nyaadhe kuni nyaanni kuni ka boodaa kiyya takkaa jettee. Baatiin amma dabarte tuni baatiin biraa natti hin dhufuu takkaa jettee. Jummaan amma dabarte tuni jummaa tiyya ta duubaa takkaa jettee. Jummaa biraa wal hin agarruu anaaf jummaa biraa takkaa jettee. Niin du'aa. Niin deemaa addunyaa tanarraa. Karaa Rabbii kiyyaa nin deema. Namni tokko hin hafu addunyaa tanarratti. Namni silaa ni hafa ja'amu irra caalaan nama, irra kabajamaan nama, irra gaariin nama, irra tola namaa ooluun nama, irra bareedaan nama, irra haalaa fi amalli isaa gaarii akka buskuda Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam inni nu kute. Ka ilma namaa kana hundarra Rabbii isaa sodaatu. Ka ilma namaa kana hundarra ka Rabbii isaa gabbaru. Ka ilma namaa kana hundarra ka Rabbii isaa jaalatu addunyaarraa kute. Maalayyaa anaa fi ati. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya ni duutaa beeki. Gizee duute san hoo maal qabattee deemta? Maal Rabbii kee bira geeffatta? Mee maal Rabbii kee dura qabattee yaa Rabbi kanaan qaba, kheyrii kanaan qaba jetta? Mee haa sin jennu warri biyya alaa jirtan hoggu sadi yoo biyya dheyxan hoggu sadeysaa booda ni duutanii yoo sin jaan ni dheyxanii biyyumaa takka yoo dhoyxe wulumaa hin dheyxu ka lama daattuu ni daattu. Namni biyya keessa jirtan biyyarraa yoo baatan ni duutanii yoo sin jaan ni baatanii biyya hin baatan. Ilmi namaa akkana. Ilmi namaa akkana. Namni yoo beeke ni du'aa bakka itti beeku san hin du'u hin dhaabbatu. Hin dhihaatu bakka sanitti. Bakkuma sanuu hin ajjatu. Gaaf tokko Nabi Suleymaan saahibni isaa tokko akkana gad taa'u jira. Nama tokko akkanatti isa laalu jira. Yaa Suleymaan namni kun haalaan akkana na laala. Eenyuma laata jeen. Bar namni kun malakul mooti ka lubbuu namarraa fuudhu jeen. Ayyaa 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 ayya jee. Namni lubbuu namarraa fuudhu ka as taa'u na bira anaa fi inni bakka takka taa'u hin taanu bakka tanarraa mee qilleensa keenaa ajajiiti. Bahar gamaa na geessi jeen biyya Indiyaa biyya fagoo. Biyya inni hin jirre. Taa'e akkasii ee akkas feeta haaya ajajeef jechuudha. Kute xiqqoo booda malakul moot dhufe. Yaa malakul moot, sa saahiba kiyya san maaliif akkanatti fuula keessa laaltaa jeen. Barniin ajaa'ibee jira. Maaltu si ajaa'ibsiise? Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ruuxee isaa biyya gamaa, biyya Indiyaa, biyya fagoo sanirraa fuudhi naan jee, ammoo inni asuma jira. Akkamumatti achi dhaqaa jeetiin akkana yaadu jira jee. Yeroon san gizee see geesse achiin dhaqee jean. Gizeen achi dhaqe kunoo duumeessuma keetiitu na bira fidee jee. Eegas akkasittiin lubbuurraa fuudhe jee. Bakka feete deemi. Waan feete godhi. Utaali. Gammadi. Qabaadhu. Dhabi. Waanuma feete keessa jiraadhu. Lubbuun tuni ni baati. Kulli nafsin daa'iqatul mawt. Ilmi namaa hundi hundi waan uumamte. Kulli jechuun bineensaa, beeyladaa, muka, citaa, waanuma beeytu. Shayxaana, jinni, malaayikaa hundi lubbuun isaanii ni baati. Rabbii kee dura qixa. Kheyrii ibaadaa tee, salaataaf soomana kee, zikrii kee, sadaqaa kee, waan kheyrii Rabbiif jecha dalaydeetitu si gargaara. Nabii kee sallallahu alaihi wasallam waan sadihitu nama du'e jala deema jedhe. Sadeen tokko warra isaati. Tokko horii isaati. Ka sadaffaa haala amala isaati. Lama jalaa deebi'e jedhe. Warri isaa jalaa deebi'e. Akka feete haati manaas jaalattu. Ummaa tee ati hamma feete jaaladhu. Abbaan kee akka feete has jaalatu. Ati duunaan nam tokkolleen qabrii si wajjin hin seenu. Si jalaa deebi'an isaan hundinuu. Horii keetii si jalaa deebi'e. Eenyu si bira hafa? Haalaa fi amala kee. Haala amala kee. Haala amala haa sirrooysan. Rabbii keenya dura deemna. Rabbii fuula dura dheyna. Amala bareeffachuu qabna. Ibaadaa tolfachuu qabna. Kheyrii dalagachuu qabna. Sadaqachuu qabna. Kheyrii Rabbiin jaalatu godhuu qabna. Akkanatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu qeebala. Rabbi nurraa haa jaalatu. Warra Rabbii isaa sodaataa addunyaarraa gale Rabbi nu haa godhu. Amanni haarayni dhufu jira. Ati ammoo keessa ni jirtaa laata? Jummaan, iidni, soomanni haarayni dhufu jira. Ati ammoo keessa ni jirtaa laata? Wanni kheyriin waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qabu hundi dhufu jira. Hajjiinis dhufu jirti. Ati ammoo keessa jiraachuu ni beekta akka jirtu fi kan. Waan fuula duraa hundi as deemaa jira. Anaa fi ati yoo keessa jiraanne hin beeknu. Inshaallah warra kheyrii dalagatee ibaadaa odoo godhu, odoo quraana qara'u Rabbi lubbuu irraa fuudhe Rabbi nu haa godhu. Odoo salaatu jiru, odoo suduudu jiru, warra Rabbiin addunyaa tanarraa fudhate Rabbi nu haa godhu. Inshaallah asumatti raawwana. Hamma yeroo biraa wal agarru. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.